Waggaa 3 sharmuxaa fi sharmuxittiin, kolkollee fi kolkollittiin, gandee fi ilmaan jalaan bu'aa marti itti duultee itti duultee dadhabdu dubartii akkanaa argatu jechuun bar carraadha. Gaafa an du'e illee, gaafa awwaata illee በጣም ጠንካራ ሴት ናት. Maatii kiyya horatuu dandeetti, ilmoo tiyya guddisuu dandeetti, qabeenya kiyya naa eeguu dandeessi. እኔ ብኖርም ባልኖርም ማለት ነው። An jiraadhullee jiraatu baadhullee mucattiin tun mucattii jabduu akkanaa, haadha manaa jabduu akkanaa uf duubaa qabaatu jechuun ምንም የምፈራ ነገር የለም። Har'allee wanti akkanatti daratii naffa'ee isinitti haasa'u ከልጄ ላይ እኔ ብትገሉኝ እንኳን osoo ilmoo tiyya na jala arrabsitanirraa isin na ajjeestaniyyuu niitiin tiyya anqabaarartee guddistee duudhaa fi safuudhaa fi amantii kiyyaan akka naa guddistu በራሴ ስለምተማመን ነው። በጣም ጀግና ሚስት አለች። በጣም ጀግና ሚስት፣ wallaahi billaahi, Oromoo keessaa namni bahe yoo jecha takka jedhanii hin booya, yoo takka jecha takka jedhanii jiruu fi jibba, yoo jecha takka jedhanii uf dhaba. ምን አይነት ሴት ብትሆን ናት? Mucattii akkamii yoo taatu sabni isiin keessaa dhalatte saba kiyya ka jettuun waggaa 3 guutuu suuraa tokkicha qabatanii ganamaa galgala itti duulaa har'a gahuu jechuun bar jabeennuma hagam gahu, onnee hagamii haga qabdu. Isii waliin ciisee isii dinqisiifadhaanidha. Lamin ilmi dhiiraatu yeroo ammaa kanatti uummata donqooroo akkana kana waliin dorgomuu hin danda'u. Yoo jecha takka jedhanii namni dhiiraatu danfee ol garagalee jiruu fi jibba. Ganda namaa arrabsee, amantii namaa arrabsee, wanti inni dhakaa dhugaa dhakaa mukni inni ittiin boonu jiru. Mee uummata xurii, uummata wasaka sammuu dhoqqee guyyaa takka hawwiin deebii deebistee beektii? Maaliif? Waan isin tuffattuu fi dunqurinnaan keessan, wallaalummaan keessan sadarkaa hagamii akka ta'e waan beektuuf isin tuffattee isin jalaa cadhistii bara. Maaf isin hin galle? Waan isin bar ummata wallaalaa, ummata sammuu xurii taataniif isin beeyti likkii keessanii. Kaleessa miidiyaa gubbatti qabsaayaa turte, qabsooftuu Oromooti. Har'a aboo jetti kolkolleen kaleessa TikTokii banattee. Hawwiin bar bara 2019, 2020 hin beeytanii mi'oo isin waraana Adda Bilisummaa Oromootii fi adda durummaan gaafa Caaluun Hundeessaa du'e ummata kanaaf dhaabataa jirtu. Gantuudhaan isin gantuu waan taataniif galata namaan beeytan, nama kaleessa sagalee isinii ta'aa turte. Nama kaleessa osoo isinii dhaabataa jirtu bultii halaalaa ijaarrattee jennaan social media dhiistee gara jireenya ofii deebite. Mucattii kaleessa akkasii sagalee isinii taatu har'a jaalala Adda Bilisummaa Oromoo qaba jettee kaleessa TikTokii banattee isii waggaa 4 dura gaafa Hacaaluun du'e, gaafa Jawaarfaatii hidhamte Facebookii irratti sagalee sii ta'aa turte galata isii wallaaltee Adda Bilisummaa Oromoo maalii maalii jettee isii arrabsaana Adda Bilisummaa Oromoo kee walii gudduu harree seenta. Hudduu harree seenta waraana keessa waliin. Sababni illee sii dhaabatte kaleessa. Sii iyyaa turte, sii booyaa turte. Galata hin beeytan. Galata hin beeytan. Mucattiin tun osoo isinii qabsooftu, osoo guyyaa takka jechi hamaan afaan isiitii hin bahin, gaafa kaan bultii ijaarrattee jennaan homa miidiyaa jedhamee itti dhiiste. Anatu giddiin harkisaa fida. Hin feetu miidiyaa kana dhiyaatu. Ummata najisa kanan makamuu hin feetu. Isin najisa. Isin ummata xuriidha. Hawwiin najisa kana waliin makatuu hin barbaaddu. Warra akka Roozii Limmuu hafaa kamanatti hafe dullatti dhiirri kun check godhaa biraa deemu. Check ተደርጋ ተጥላ የምትሄድ ዝባላ garbage. Ilmi Oromoo እንኳን laalee check godhee itti dhiisee intala biraa ka fuudhe እንደዚህ አይነት ዝባላ, warra firiij maraaraa keessa guyyaa birrii 30n, dirhaama 30n shoggoramu. እናሽ ልብዳለሽ ለማያውቅሽ ታጣኒ An osoo si beeku anarra baatee maatii kee irratti hin dandeettu. የሸርሙጣ ልጅ እናሽን ልብዳለሽ ካለሽበት ቦታ ነው እንዲህ ነቅዬ የማወጣሽ። Morma kee qabee bakka ati jirtu natti si fuusisa, Roozii Limmuu. እናሽንኝና ጠብቄ warra kiyyaan yoo si gate, Roozii Limmuu, yoo kiyyaan si jaalatee si waliin jiraatee si gate, anillee hawwii gatuu qaba የሸርሙጣ ልጅ። ሀፍቱ waan manatti hafte ዝባላ ዝባላ ስለሆንሽ ነው ጥሎሽ የሄደ። የኔ ሚስት ደግሞ ወርቅ ናት። Haati manaa koo ደግሞ ወርቂ hayyuu namaati, beektuu namaati, ጠንካራ እንደ አንቺ እኮ ani kana ani kana ani kana ani kana warra lubbuun jirullee, warra du'ellee, ka ganaa dhalatullee guurii kootuuni Nasrii Aanolee akkasi sodaatu argita. Akka. An si sodaadhu argita zarmaanzarii tee guutuu gurmeessi koottu. ሸርሙጣ ልጅ እኔ ላይ መፎከር አትችልም። አነ irratti fokkoruu hin dandeettu። ሂድና እነ ጆከርን አስፈራራ። Mee jara sodaachis nafxanyaa deemi። ወንድ ከሆንክ deemi jara አስፈራራኝ። ቁራጫም ልፋጫም አህያ ana kakaleessa si waliin taa'ee booyaa ture gaafa ati duutu gaafa warri kee duu taa'ee si waliin booyaa ture ana na asfaraarra'uu hin dandeettu. ጥንብ ሂድና yoo dhiira taate warra si ajjeesu warra nama kenna ajjeesee morma sibiila irratti fannisee deemu jara sodaachisa. Ana ilma Oromoo ana ka sabaan tokko ka dhiiga keetii እኔ ልታስፈራራኝ ትመጣለህ እንደ የማንም ኮተታማ ዝባላ ሰብስበህ ጥንብ ati maali amma maali na sodaachisa? ሰው ነኝ እኮ ilma namaati bar. Sii dhufna gurmeessinee sii dhufna gurbattiilee siree haadholee namtu maal kotot deem abbaa barbaadde sodaachisi nama sii bare nama sii sodaatu sodaachisi. አልፈራም አልኩ እኮ isin sodaadhu koottaa karaa barbaaddaniin ከፈለክ ከዳለቻ በላይ እኔ ክፉ ነኝ feetu ani daalachaa olitti hamaan akka kiyyaan jiru hanga har'aatitti kabajaa yoo kabajaan isinii ta'e jedhee obsaan taa'e isin hin tuqne natu hidhan narraa goraa jedhe narraa goruu diddan አስተናግዳቸዋለሁ karama feetaniin koottaa. Itti aansee ummanni Oromoo kabajamaan warroonni na waliin dhaabataa turtan hundi keessan hundi nama 10iinuu warri keessan gosti teessan lamaan walitti dhuftee nama walitti isin gurguru dhabaaf bar teettanii mana ajaayaa jirtanii gimaataa mulluu ማለት ነው። Mooraalii maaliitiin isii keektani? በምን ሞራል? Isiin bar hadiida bar. Isiin bar warqiidha. Warqiin adada tumamuun jabaatee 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 sana booda bareedee warqii taata. እሷ ማለት ያ ናት፣ ወርቅ ናት። Haati manaa koo warqiidha. Sababni illee tumamtee, arrabsamtee, namni amantaan isitti duulu, namni gandaan isitti duulu, namni siyaasaan isitti duulu, wallaaltuu wallaalummaaf isitti duulu, ka rakkoo barumsaa qabu, ka rakkoo beekumsaa qabu, maraataan, ka fayyaa qabu, meeqa isitti duultee kana hunda bira dubartiin dabartee as geettu bar osoo dubartii garii taate osoo teessan taate uffannis ta'e bar osoo teessan taate bar kilooriksii dhugdi yookiin ammoo haada qabatte elektiriikii qabatte dubartii jabduu akkanaa rabbi nama harka buusee ወላሂ ወላሂ ጨራዳ እንደዚህ አይነት ጠንካራ ሴት ማግኘት እኮ እድል ነው። ሱብሃንአላህ rabbi bar nama ufii jaalatu waan jaalatu namaa kenna. Dubartii waggaa 3 sharmuxaa fi sharmuxittiin qulqullii fi qulqullittiin gandee fi ilmaan jalaan bu'aa martii itti duultee dadhabdu dubartii akkanaa argatu jechuun bar carraadha. Gaafa anduu illee gaafa awwaata illee በጣም ጠንካራ ሴት ናት። Maatii kiyya horatuu dandeetti, ilmoo tiyya guddisuu dandeetti, qabeenya kiyya naa eeguu dandeessi. እኔ ብኖርም ባልኖርም ማለት ነው። An jiraadhullee jiraatu baadhullee mucattiin tun mucattii jabduu akkanaa haadha manaa jabduu akkanaa uf duubaa qabaatu jechuun ምንም ምፈራ ነገር የለም። Har'allee wanti akkanatti jaratii naffa'ee isinitti haasa'u ከልጄ ላይ እኔ ብትገሉኝ እንኳን osoo ilmoo tiyya na jala arrabsitanirraa isin na ajjeestaniyyuu niitiin tiyya anqabaarartee guddistee duudhaa fi safuudhaa fi amantii kiyyaan akka naa guddistu በራሴ ስለምተማመን ነው። በጣም ጀግና ሚስት አለች። በጣም ጀግና ሚስት ወላሂ ቢላሂ Oromoo keessaa namni bahe yoo jecha takka jedhanii hin booya yoo takka jecha takka jedhanii jiruu fi jibba yoo jecha takka jedhanii uf dhaba ምን አይነት ሴት ብትሆን ናት? Mucattii akkamii yoo taatu sabni isiin keessaa dhalatte saba kiyya ka jettuun waggaa 3 guutuu suuraa tokkicha qabatanii ganamaa galgala itti duulaa har'a gahuu jechuun bar jabeennuma hagam gahu onnee hagamii haga qabu. Isii waliin ciisee isii dinqisiifadhaanidha. Lamin ilmi dhiiraatu yeroo ammaa kanatti uummata donqooroo akkana kana waliin dorgomuu hin danda'u. Yoo jecha takka jedhanii namni dhiiraatu danfee ol garagalee jiruu fi jibba. Ganda namaa arrabsee amantii namaa arrabsee wanti inni dhakaa dhugaa dhakaa mukni inni ittiin boonu jiru. Mee uummata xurii uummata wasaka sammuu dhoqqee guyyaa takka hawwiin deebii isinii deebistee beektii? Maaliif? Waan isin tuffattuufi. Dunqurinnaan keessan wallaalummaan keessan sadarkaa hagamii akka ta'e waan beektuuf isin tuffattee isin jalaa callistii bara. Maaf isin hin galle? Waan isin bar ummata wallaalaa ummata sammuu xurii taataniif isin beeyti likkii keessani. Kaleessa miidiyaa gubbatti qabsaayaa turte qabsooftuu Oromooti. Har'a abaa'oo jetti kolkolleen kaleessa tiktookii banattee hawwiin bar bara 2019 2020 hin beeytanii mi'oo isin waraana adda bilisummaa Oromootii fi adda durummaan gaafa Caaluun Hundeessaa du'e ummata kanaaf dhaabataa jirtu gantuudhaan isin gantuu waan taataniif galata namaan beeytan nama kaleessa sagalee isinii ta'aa turte. Nama kaleessa osoo isinii dhaabataa jirtu bultii halaalaa ijaarrattee jennaan sooshaal miidiyaa dhiiste gara jireenya ofii deebite. Mucattii kaleessa akkasii sagalee isinii taatu har'a jaalala adda bilisummaa Oromoo qaba jettee kaleessa tiktookii banattee isii waggaa 4 dura gaafa Hacaaluun du'e. Gaafa Jawaar faati hidhamte Feesbuukii irratti sagalee sii ta'aa turte galata isii wallaaltee Adda Bilisummaa Oromoo maalii maalii jettee isii arrabsite taanaan Adda Bilisummaa Oromoo kee waliin hudduu harree seenta. Hudduu harree seenta waraana kee san waliin. Sababni illee sii dhaabatte kaleessa. Sii iyyaa turte, sii booyaa turte. Galata hin beeytan. Galata hin beeytan. Mucattiin tun osoo isinii qabsooftu, osoo guyyaa takka jechi hamaan afaan isiitii hin bahin gaafa kaan bultii ijaarrattee jennaan homa miidiyaa jedhamee itti dhiiste. Anatu giddiin harkisaa fida. Hin feetu miidiyaa kana dhiyaatuu. Ummata najisa kanan makamuu hin feetu. Isin najisa. Isin ummata xuriidha. Hawwiin najisa kana waliin makatuu hin barbaaddu. Warra akka Roozii Limmuu hafaa ka manatti hafe dullattii dhiirri kuun saniif osoo hin taane.